Islaamummaan bara 1800 irraa kaasee da'awaan bal'inaan godina Jimmaan kan irratti godhame. Jimmaan, mootummaan Jimmaa, yeroo hedduu seenaa yeroo dubbannu Jimmaan akka bara 1830tti hundeeffamtetti dubbataa jirra. Sirrii miti. Seenaan Jimmaa kan jalqabu 1742 irraayi. 1742 irraa jalqaba. Kana keessatti marhalaa sadi dabarseera Jimmaan. Marhalaan duraa seenaa irratti warri barreessan Jimmaa badii jedhanii warri kaan jiru. Gosa badii yeroo inni mootummaa qabatu. Achiin booda immoo Jimmaa kakaa jedhamee mootummaan badii taayitarraa buufamee yeroo warri diggoo immoo qabatan jechuudha. Maal jedhamee? Mootummaa wal hirkaan saamnu, waliin kakannee mootummaa tokko dhaabnaa jedhamee Jimmaa kakaa jedhamee beekama seenaa keessatti. Jimmaan kakaa akkanatti utuu jiru Abbaan Jifaar isaan duraa yeroo dhufanii mootummaa qabatan 1830 irratti islaamummaas walumaan qabatan, mootummaas islaamummaas haaluma tokko qabatan. Yeroo kana misoomas guddisanii daangaas babal'isanii Jimmaan kakaadhaan beekamtu Jimmaa Abbaa Jifaar jedhamtee waamamuu jalqabde. Jimmaa Abbaa Jifaar jedhee seenaan 1830 irraa jalqaba malee sana dura seenaa jiru hunda gatuudhaaf deemaa jirra jechuudha. Wanni nama ajaa'ibsiisu, Abbaan Jifaar isaan duraanii taayitaarra yeroo jiranu namni Jimmaan dhufee ziyaara jira. Kitaaban barreessa jira, dhiheenya kanan argadhe. Waggaa 200n dura jechuudha. Seenaan bara sana ture hedduu isaa waan dubbatuuf irraa jennee dubbata. Bakkan xiyyeeffachuu barbaade maal inni? Sheekh Abdul Hakiim Kabiir Saaleh nama jedhamatu Islaamummaa Jimmaan masaraa keessatti da'waa gochuudhaan Abbaa Jifaar isaan duraa kaasee namoota taayitaarra jiranu Islaamummaatti naqanii mootummaan Jimmaa Islaamummaa kan fudhate 1830 irratti. Da'waan garuu sana dura jalqabame. Da'waan yeroo jalqabu ijoollee 60 barsiisuudhaan jalqaban Sheekh Abdul Hakiim. Sheekh Abdul Hakiim naannoo Gondar irraa bakka Wulqaayit Xagadee jedhamu irraa aalima dhufan. Isaan dhufanii warra mootummaa irra jiran Islaamummaa akka qabatan barsiisan. Warri Jimmaa immoo Oromummaa kenneefi, gosa Jimmaa kenneefi, waliin fudhatanii itti heerumsiisanii waliin jiraatan. Bara kana keessatti ijoollee 60 barsiisuu irratti xiyyeeffatan. Ijoolleen 60n sun Quraana qara'anii, diinii baratanii, tokko tokkoon jara aalima ta'anii madrasaa 60 Jimmaan keessatti ijaaramanii jaratu aalima ta'ee qaraasise. Islaamummaan haala kanaan faca'e. Sheekh Abdul Hakim kana qofa irratti dhaabbanne. Maal barsiisanii? Mana murtii shari'aa godina Jimmaan keessattis kan dhaabe isaan. Ijoollee isaan dura warra markazaa qaraasisanii baasanii marsaa itti aanu immoo warra qaadii ta'anu barsiisan. Qaadota keessaa tokko seenaa kana isinitti himuu barbaada. Namni tokko isaan Jimmarraa haadha manaa Jimmittii jedhamu tokko fudhatanii tokko immoo Goojjaamtittii jedhamtee kan beeku duukaa dhufan isaan. Isiin Jimmittiin Jimmarraa namichi tokko haati manaasaa mana Shee Abdul Hakiim dhuftee seente. Maaliif seente? Obboleettiin haadha manaa Shee Abdul Hakiimii fi haati manaa, no, haati manaa Shee Abdul Hakiimii fi haati manaa namicha sanaa obbolaadha. Mana isaanii seenee baasisuu sodaate. Mana murtii shari'aatti dhaqee kasasi. Achumaan ajaja waamichaa maxraa barreessee manni murtii. Shee Abdul Hakiim mana murtiitti waamamanii dhufan. Gammachuun an gammadee jedhan. Ijoolleen an qaraasisee qaadummaatti bobbaase ajaja baaftee na waamtee jedhan. Kanatti gammadanii mana murtii dhufanii. Mana murtii irratti himatatu isinitti dhiyaatee jedhanii. Maal inni himanni jennaan, haadha manaa nama biraa fuutanii mana keessan keessa keessanii jedhan. Isaan kaanii maal jedhanii, fedhii ofiitiin seente moo anatu qabee galchee naaf fatamuu jedhe. Namichi maal jedhe? Sodaadheetanii mana isaanii seenee haadha manaa koo baasuu kan himadhee jennaan innis naafa gaafatamu, maqaa koo balleesse, waan ani hojjanneen haadha manaa nama biraa fuudhee mana keessa galchee jedhan. Kanaafuu manni murtii adabatti naafa dabarsuu jedhe. Kanaafuu akka Jimmaatti cabqiin sa'a tokko yoo dubbanne seenaan isaanii dhumu. Xiyyeeffannaan isaan ijoollee irratti godhanii, ijoolleen kun aalima taate. Har'a akka Muslima Jimmaatti, akka aalima Jimmaatti, ijoollee har'a eebbisiisuu keenyatti alhamdulillaahi galateeffanne. Markazni Abbaa Jifaar ijoollee 452 eebbisiisuun waan guddaadha. Waan guddaadha. Har'as ijoollee haala kanaan eebbisiisuu keenyatti warri maatiis, warri ustaazaas, warri eebbifamtanis baga gammaddan isin jechuun barbaada. Haa ta'u malee xiyyeeffannaan keenya aalima baasuu irratti ta'uu qaba. Daa'ii baasuu irratti ta'uu qaba. Daa'ii 452 otuu baafne, alima 240, 452 otuu baafne, jijjiirama guddaa dhufa. Jimmaan mootummaan sii eega hundeeffame waggaa 285 gaheera. Waggaa 285 kana keessatti islaamummaa barsiisuudhaaf, diinii babal'isuudhaaf namoonni hedduun wareegama kafalaniiru. Mootummaan dura 1742 kaasee hamma 1830tti amantaa waaqeffannaa irra turan. Gara islaamummaatti jijjiiruudhaan qabsoon Sheekh Abdul Hakiim godhani waan guddaadha. Garuu immoo Sheekh Abdul Hakiim qofa miti. Namoonni hedduun akka sila kaasanii Sheekh Ahmad kan Sheekh Abdulwahaab Yaasiin dabalatee, Sheekh Mahmud Quraaree dabalatee, Sheekota Tiijjee dabalatee, Sheekh Muhammad Dallana dabalatee, namoonni guddaan sheekota Guumaa dabalatee godina kanarratti islaamummaa miila lamaan dhaabuudhaaf warra wareegaman yaadachuu qabna. Maqaa jaraatiin markaza madrasaa moggaasuu qabna. Dhaabbata adda addaa moggaasuu qabna. Jimmaan Abbaa Jifaar qofa miti kan qabdu, nama hedduu qabdi, barachuu qabdu. Qabsoo guddaa godhanii bara isaan taayitaarra turan Mahdii jedhamanii kan moggaafaman. Abbaan Booqaa markaza 60 fi masjida 300 godina Jimmaan keessatti nama dhaabee, maqaa isaaniitiif maal moggaafne? Kanas hubachuu qabna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Takbiir. Ergaan ustaaz dabarsu ergaa waloo waan ta'eef, keessummoota waltajjii kanarrallee hin baane bakka bu'ee waan haasa'uuf jecha sa'aatii dheeraa kennineef. Seenaa keenya hunda sirreeffama seenaa nuu dubbatee ka'e, waadanuu ka'e, warri keessummoonni illee haasaa Ahmaddiiniin of ga'u waan jedhu abdii guddaa qabna. Amma kallattumaan gara hooggantoota majlisaatti isin dabarsina. Akkuma beekamu pirootokooliidhaan dabaree isaanii eeggatanii gara waltajjiitti dhufuudhaan haasawa nuuf godhu namatti aanu nu. Sagantaan itti aanu kabaja. Tamsaasa Islaamaa Miidiyaa Barakaa. Hojiin kan kee guddaa halaalaa mul'ata. Sagalee Islaamaa mul'isuun beekamta. Halkanii fi guyyaa fiigdee tattaafata. Gaaraaf laga ceetee, baadiyyaa magaalaa, oliif gadi fiigda diinii kan kee jala. Jazaan kee jannata siif ta'uu kajeella.